immoo an abbaa manaa ishii hin barbaadu haqan irraa qabaa jette. Haqni ati narraa qabdu sun immoo maali? Hin baastu gadi maa kukkutta maali fi garaatti si hafa maa hojii yaaddu? Kana beeku Dole lachuu nuuf qixxeedha. Abbuma fe'ee yoo ta'e namni yoo wal lole araarsudha bakka yoo danda'ame araarsuu yaalu yookaan immoo iyyuu kanaaf rakkatteere dhiisu. Icciitii kee hojii kee hunda isaatu takkaan an gadi sii buura. Dhugaan sin jedhaa miti. Eenyutu eenyu gadi? Eenyutu eenyu gadi? Ati nama gaarii of goote nama biraammoo badaa yeroo gootu kana mee bakkumaa ati waan gaarii hojjetti tokko wanti gaarummaa kee bakka kamitti mul'atame? Waan gaarii maal hojjetteeti? Waan gaarii hojjedhe jettee ijji gamnaan dura boochi. Kanaaf booche jechuudha. Si boochifachuun kiyyammuu dasna jedhee jirachuudha. Maal fidda? Inni biraammoo asumarraan obboleetti keenya kabajamtuu fi jaalatamtuu masiikoo guddaanaaf galatoomi. Warri inni masii hin beekne masii kabbee akka maamila ishii taataniifis ni jira. Itti aansuudhaan immoo namni tokko yoo wal lolee araarsuudha jettee guddaa galatoomi. Yaada kennu viidiyoo kee hanga dhumaa dhaggeeffadheera. Baay'een sitti gammadee namoota miidiyaa kanarraa nama gaarii ta'uu kee si arge jechuudha. Inni itti aanu adde hinaan giiftii koo bareedduu koo anuu bushooftuu ta'e ati baga bareedduu taate. Anis akkuma ati uumamteen biyyeerraa uumame mini bishiggireelle gaafa duunes wajjumaan biyyeetti galla. Ati bareedduu warqiitti hin galtu ani bushooftuun immoo qoshaashatti hin galu. Biyyeerraa uumamne biyyeetti galla jechuudha. Kana sirriitti beeke. Inni itti aanu warroonni hinaan fakkaattanii naani lubbuutu tuni maraatte tuni qooyani meesi gaafis hin gaafadha. Hinaan viidiyoo hedduu hojjetti. Akkuma har'a walee arrabsuu fiiddanii viidiyoo ishii ilaaltan kana viidiyoo ishii kaleechas yoo hojjettu viidiyoo kamuu yoo hojjettu maaf hin daawwanneef? Viidiyoo kamuu yoo hojjettu maaf hin daawwanneef gaafii kooti. Warroonni walee arrabsuuf arraba metirii tokko baastanii kaleecha ishiin viidiyoo yoo hojjetattu viidiyoo ishiin daawwattaniif. Har'a walee arrabsuu fiiddanii lubbuu jettuuni abeet lubbuu keessa isinii argime. Yoo ishii jaalattan viidiyoo feete yoo gadhiiste akkuma viidiyoo kiyyaa yeroo gadhiistu fiiddanii jalatti nam'itan gizuma hundumaa akkasitti daawwadhaafi. Kuni deebii tokko. Inni lammaffaan hojiin hinaan maali? Icciitii koo gadi baasii, icciitii koo gadi guurii jetteerti ishiinu. Amma isin jedhaati dhaggeeffadhaa icciitii ishii san jechuudha. Isinumarraan jalqaba. Mee nama tokko baay'ee jaalattu, baay'ee amantu, garaa keessan hundumaatti himattu, waa hunda sin beeka namni sun. Nama san amantanii, nama san ofitti aansitanii, waa hunda keessan akka beeku gootu. Deebitaniit immoo waa wayii itti kennitanii amaanadha. Kana as naa kaayi, kana ebelutti naa kenni jettanii itti kennitu. Namni isin amantan sun waan isin itti kennitan san odoo isin jalaa dabse, otoo bakka wayiitti isin jalaa dhaqe yookaan immoo nama ofii jaalatu namni isin jaalattan abbaa manaa qaba. Abbaa manaa san dhossee waan biraa godha yoo ta'e maaltu isinitti dhaga'ama? Gorseen dadhabe intala tana. Gorseen dadhabe karaan ati deemtu kun sirrii miti. Wanti ati gochaa jirtu kun sirrii miti. Nama tokko goyoomsanii waan biraa hojjechuun dogongoraadha. Yoo xiqqaate karaarraa baddee jirta deebi'i jennaan na diddee jechuudha. Na didde. Anis immoo amaneen meeshaa kootti kenne. Meeshaan koo maalidha yoo jettanii gizee ishiin Dubaayii galtu bilbilaa 3 fi maallaqan itti kenne. Ishiin bilbilan ebeluudhaa kenni jedhee itti kenne san nama ofii jaalattuuf kennite malee nama ani kenniif jedhe sanitti naaf hin kennine. Tokkodhaa qaba.
hojii ishii kana mee ilaala. Maal jetti na jalaa hatanii naan jette. Hattuutu na jalaa fudhatee na zarafanii naan jette. Mee amma dubbii kana ishii jedhee sanatti dhiise. Garuu namni ishiin kenniteef sun bilbiladhaan biyyatti ergisaniin dhufee na dubbise jechuudha. Jechaa fuuteennan nama akkanaan naa kenne Dubaayii naa galanii ni naan jedhe. Inni kun sirriidhaare? Wanti ishiin hojjette kun sirriidhaare? Ishiitu icciitii koo gadi guurii naan jedhe bee. Kana hunda abbaan miliyoon hin beeku. Ishiin immoo waleen abbaa manaa koo jaalattee, waleen abbaa miliyoon jaalattee, waleeni abbaa miliyoon akka obboleettii tokkootti dhiyaatte malee akka abbaa manaatti itti dhiyaanne. Siif galee qabannaa tolchi abbaa manaa kee. Qabannaa tolchi. Yoo qabannaa wallaalte ani jedhee osoo hin taane ofiinuu si dhiisee deema. Ofii isaatiifuu si dhiisee deema. Abbaa manaa keessitu qabannaa tolcha. Qabannaa tolchi. Qabachaan jirtu abbaa manaa kee baay'isawwee. Ani waa'ee abbaa manaa keessi gorsuuf osoo hin taane waa'ee hojii keetii, waa'ee icciitii keetiiti. Warroonni si jala deemanii kaan jedhani. Waan ani sirraa qabu kan hunda siif haa kaffalani. Mee akkaataa sirraa kaffalla sinaa jedhani dhugaa baasi mee ilaalla. Sirraa kaffalu hin laallame. Anis waan namaati kiyyaa miti. Anis amma waan ofii keetii na kasaarsiten isa san kaffaluu fanas taa'aa jira. Sababii keetii fanas taa'aa jira. Hin beekta kanas sirriitti beekta. Osoo beektuu maaliif waan hin taane dubbatta? Waa hundumaa wajjin beenna. Amma ati nama wattee hin boocha daddaftee ammallee viidiyoo kanarratti illee na jalaa hatanii osoo ani hin beekin na jalaa hatanii akkasii yoodha jettee akka viidiyoo hojjettu nan beeka. Akkamti namni booleedha nagaadhaan galeeni akkamitti manatti nama zarafu? Akkamitti mana keessatti namni tokko qabeenya namaa zarafa? Mana keessa na jalaa guurrata. Maal abbaa isaanii warroonni biyya keessaa sun kan waan kee guurratan? Isaan biyya keessa taa'anii ani immoo na gube waan biyya Arabaatii dhufe waan ta'eef waan handaqeetti fide waan ta'eef ani immoo inni giddisabiin tokko ol fuudhetuma yoo itti fayyadamu na gube. Maaf seeraan hin gaafatiin nama sana. Har'a waleen balleechituudha. Waleen akkasiyyoodha. Meeqa balleechaa kiyyammoo eechatti akka ta'e garamitti akka ta'e abbaan miliyoon isaa faradu. Haadha hin dhaggeeffata viidiyoo kan agammaatti hin himne hin dubbanne isatti waan jedhan qabu. Inni baay'ee rakkannee jirra. Jireenyi biyya keessa nutti ulfaatee jira jennaanani ishiinis immoo na jalaa hata waan naan jetteef garaa na nyaatanii bakka isiniin gargaara. Akka nama kamittuu yaadeemu waan danda'uun nan gargaara hin jedhe malee ittiin heerumaa hin jenne ani. Na aarsitee jennaanan na gubdee jennaanan sagalee sassii qabe malee an abbaa miliyoon barbaadee miti giiftii waarras taanan borus taanan irra deebi'ee sitti hima jechuudha. Siif hoo gale siif haa galu. Giddiidhumaanii narraa fudhadhu abbaa manaa kun hin jedhin. Ani nan qaba jaalallee ana jedhe. Maalan irraa godha? Nan qaba tokkicha qixxee dhibbaa abboo. Akkuma siniin jedhe akkuman kaleecha siniin jedhe ani waleen immoo dhiira tarree galcheen hiriirsisee jilbiiffachiise akkanatti anaaf taati waleen jedhe kan akkanatti laphee rukututu lafa guutee jira malee ani dhiiraaf hin jilbiiffadhu. Har'as taanan borus taanan akkasitti bari giiftii koo akkasitti bari waleen akkana. Walee akkanatti beekta yoo ta'e akkanatti na bari. Siif galee anammoo haqa kiyya takkaa lamaan kanan kushiinaa keessatti bifa fixadhee kushiinaa namaa dhiquutti kan ittiin na arrabsaa jiran kana atis garagartee ittiin na arrabsitu kana jara wajjin fidi isaa jedhee tanan daa'imummaan kiyyaa narraa haqachaara jechuudha. Siif galee warroonni immoo akkuma kiyyaa kushiinaa Arabaa keessa teechanii dhulleetti
Dallattee jettanii ofii keessanii dulloomtu malee ofii keessanii achumatti dullum jettanii haftu malee walalaan waliin qaxaleeni dhugaan isiniin jedha shabalaa isin afuu dhaabde ha jettu ammaa ganaa jechuudha. Waliin teechan nama akkasiiti. Warroonni naa jaalattan warroonni ilaalcha gaarii naa qabdan guddaa galatoomaa. Warroonni immoo akkuma isinitti dhufetti dubbattanii gattaa'ati quba kana yoo gara koo garagarsitan arfan kun akka isin ilaalu beekaa. Tana takkitti gara koo garagarsitu akkanatti arfan kun garuu sin hima sin agarsiisa. Maalummaa keenyan agarsiisa. Ilkaan kiyyas rabbiin naaf uume. Uumaa Waaqayyoo sibiila gandaatti galchee kaan itti godhe amma Saudii kanatti sirreeffadhu naan jedhanii jiru. Birrii riyaala 4,000 kaffaleeti 400 kaffaleeti 4,000 kaffaleeti 4,000 riyaala 4,000 maali? Ilkaan Waaqayyoon naa uumetti uumaa Waaqayyootti eenyu saalfatee beeka? Uumama Waaqayyootti eenyu saalfa? Yaa Waaqayyo galanni siif haa ga'u. Kana gana na uumte jechuudha malee uumaa Waaqayyootti qaana'ee tanan kaan sibiila asiin achiin birrii riyaala Saudi Arabiyaa 4,000tti baaseen ilkaan koo na dhukkubne waan tokko naaf ta'eeraana. Anarra taa'a malee sinirra hin taa'u jechuudha. Anarra taa'a anatu baattatee deema. Jaalattanii jibbitanii ilkaan koo anatu baattatee deema. Isinii miti kan naaf baatu jechuudha. Waaqan naa uume laal. Waaqa haa galatoomu Waaqayyoon kiyya. Isan naa uume. Hamilee walee xunna jettaniiti miti. Ayidoonti gara akka ilkaan kiyya akka gurguddatu akka kaltaa ta'anuu nan beeka jechuudha. Nan beeka jaaladhee simadheen fudhadhee jechuudha. Inaante kan fayyaa dhabee kan waan ta'u wallaalee lafatti hafee jira. Ilkaan kiyya na bushaayee jedhee waaqa kiyya kumadhaa. Warroonni waaqan walitti buutan boru fayyaa rabbii dhabdanii yaa Waaqayyo na fayyisi jettanii gaafa boochantu jira jechuudha. Ani immoo isa kana wajjin galata kee yaa Waaqayyo fayyaa naa kennuu keetti galata kee yaa Waaqayyo jedhee tanan ittiin boona. Maafan dhussa uumaa rabbii sijjammar maal ta'e ilkaan kiyya wanta akka hin taane jechuudha. Iniif galee akkasitti liqimsaa jaalattanii jibbitanii liqimsi jechuudha. Ishee waa'ee ilkaan kiyyaa gizee dhibbarra deebitee haasoftu jechuudha. Bashiteenyaan jechuudha. Ganaa waaqni bakka ilkaan kee akkana jettu kana Waaqayyoon immoo bakka san bashiteenyaa si godha jechuudha. Dhugaan sitti hima waaqa ofii galateeffachuun xiqqaadhaan kan hin galateeffanne guddaadhaan galateeffachuu hin dandeenye. Meeqatu dhimamee algaa irratti hafee waaqa ofii kadhatee dadhaba jechuudha. Iniif galee ilaalchi namni uumaa Waaqayyootitti namoonni qaanoftanii uumaa waan isin uumetti namoonni saalfattanii boruu kecha Waaqayyoo gatii isin kaffalchiisa. Ani immoo uumaa Waaqayyoo kiyya tasalleen qaana'u jechuudha. Walee boochistu walee arrabsitanii dulluma soo ta'e rabbitti nama haa ga'u dhugaan isiniin jedha. Carraa dullumaa san argachuun nama eebbifame jechuudha. Carraa dulloomuu san argachuu jechuun eebbifamee nama nu carraa abbootii keenya hawwootii keenya carraa akaakayyuuwwan keenya yoo arganne dhugumatti eebbifamtoota jechuudha. Dhaloonni amma carraa dullumaatiin carraa dargaggummaa toluun fixatiin karaatti hafaa jiru jechuudha. Iniif galee waleen dulloomte carraa san arganaan ittiin gammada jechuudha. Maa itti beektu amma ana waa'ee kiyya. Ana takkitti asirratti na beektu malee eenyummaa kiyya duuba kiyya namni tokkichi nan beektan. Gaafa na sii galee kon na baruu dandeechu eenyu kana. Hundi keechan immoo gaafa san hin qaanoftu jechuudha. Itti qaanoftu. Kana fakkaata warroonni ilaalcha hin taane namaa barreessitan. Anii fi naan immoo wal lolle anaaf ishiitu wal beeka. Yoo anaaf ishiidha naatanii ijoollee maal rakkattan rakkoon keessan maalidha jedhaati kan keessan dhuftanii nu gaafachuu dandeessan. Namoonni hedduun keessan dhufanii nu gaafachaa jiru. Namoonni keessan dhuftanii nu gaafachuu dandeessan rakkoo keenya keessan kottaa nu gaafadhaa. Namoonni akkanumaan hinaan anaaf ilaalcha badaa barreessanii hinaan mataa kana gubbaatti isin hin baattu. Omaallee miti anis ishiinis tokko ukkul sem